Naan si balleesse obboleessu. Aanna raachitee ammaan. Yaa obboleessa dhiifama naa godhe. Ay faraan osoo akkana siin jedhu jiru moo? Hedduu takkaan si balleesse dhagee. Osoo akkana si kadhachuu jiru moo? Hedduu takka naan si Inni balleesse. dhiiraa dhaabbachuu. Dhiiraatii kana Si balleessee jira yoo saayiba. Fedhii koo hin taane si ganuuni Haarumaan na mudee yeroo sanii Dhiifama naaf godhi atumaanii Badintu gurguddoodha akkaanii Fedhii koo hin taane si ganuuni. Farhaan na dhaggeeffadhu siif hin hima. Nama dhiiga si obaase aannan obaase jette Oromoon. Suzaan isa seeraan gaafadhan kanaaf namni Dhaabbatu Farhaan koo gattaa'e. Suzaan kanaaf kanaaf namni sin seenu. Haaya gattaa'e. Bakka na dhiisi. Haaya gattaa'e guutuu akkasii hin himaati. Qoy ati nama akkam nama akkasi godheef akkamitti Haaya gattaa'e gammaan taate. garaa lama fudhata saniimu. Farhaan gattaa'e sin deema. Amoodeen boona Suzaan na dhiisi kaa nama akkasi. Keenyan qaalii fi kabajamoo nagaya keessanii bakka jirtanitti isin hundinuu nagaya isinitti haa ta'u. Ani arraan tana gaa akka fedhe namni yoo dhiiga si obaase aannan obaase jaanii akkas jaan Oromoon akkas jette. So amma as biratti maammeen waan hedduuta kanarra gaggeessee ture laakiin immoo ani ammaan tana dhiifama godheetiif hin jira. Mikniyaaniin an dhiifama isaaf godhe bakka dirqama isaaf maaliin jeesinni bakka jaalalumaatu akkas isa godhe malee waan biraatii miti. Naas him akkasatti nammiine sani jecha na gadhiisee jaalala kiyyaa fi kafaraan harkee jechuudha. Innaa ammaan tana mana adaadaa tiyyaatiin jira. So farrees yaameetiin jira. Maammees yaameetiin jira. Farree fi maammee walitti araarsuu deema jechuudha. Maaliif sababa kiyyatti waa hedduu uumame innaa walitti dirqama walitti araaramuu waan qabaniif jecha maammeen waan biraatiif osoo hin ta'in anuma jaalachuudhaaf jaalaluma tiyya qofa narra dawwalee edda akkana narra booyee bakka Suuzaanaan dhiifama naa godhi si balleesseetiin jira sa'aa san keessatti waan bakka sammuu tiyya keessatti waan inni bakka waan biraatiin yaaduu jira turte shayxaana akkana na godhe malee ani bakka ani ifti iftahee deemutti hin jiru turte sa'aa san keessatti naan jee. Haya bakka rakkoon qabannaa bakka farhaanis atis walumaan dhiifama sin gaafachuun barbaada. Bakka hedduu takka dhiifama naa bakka boohee jechuun boohee na kadhate. So dirqama kaa ani na beektan garaa ilma namaatti garaa jabaachuu hin dandeenyu. Hin danda'u bakka maaliif ilma dhiiraati inni kuni obboleessa dhiiraatiin qaba. So as biratti farree yaameetiin jira amma farreen isaan dura dhufu jira. Maammeenis namaa wajjin dhufaa naan jee maaliif bakka dhiifama akka naa godhuuf jecha farhaan namaa wajjin nama fidadheetiin dhufaam naan jee hayyeen jeeni mana adaadaa tiyyaa isaan dura dhaqee taa'ee isaan eeguu jira jechuudha. Farhaan illee dhufeetiin jira naan jee asiin jira industirii annaa achittiin isaan eeguu jira. Annaa hordoftoota keenya bakka ani waan dila takkaatu na jehee ture na biratti uumamee ture laakiin immoo ammaan tana Galata rabbii kun as geetiin jira. Akka namaatiin osoo hin ta'in akka rabbiitiin hin as gahee. So hai. Farreen dhufee jira. Ol seeni farree. Ol seeni farhaan. Hai. Farree kiyyaa. Nagee qabda. Maal? Kaameraan qopheeffate kaa jiru. Ganama. Ganama maaliif Suuzaan na darartanii? No jechuun kiyya haa farree kiyyaa. Ani Maaltu maal ta'e? Siin na barsiisee haa. Hoo gattaa himee ammas gattaa ustee. Kaameraa maali? Gattaa egaa amma. Ganama maal kaameraan? No kaameraan moo laal farree kiyyaa. Ani dharraan tana. Maaltu maal ta'e nagayaan? Dhimma fardiifin si barbaade. So dhimmi fardiidha. Eshi dhimmi fardii maali? Bakka jechuun maaliin siin jaha maammee keezii maammee maali? Bunaan duwwee yeroo ganama inni amtee osoo bunaan dhugin. Ayi. Yoo goona isaa Suzaan. Haya. Lubbuun dibatte dafii kottu. Rakkoon maali? Maaltu maaltu? Na dhaggeeffadhu siif hima Farhaan. Maammeen beektaan kana qabee san obboleessa najuu. Maammee. Eeqa. Maammee maal? Maalti ammas maal barbaade? Narra edda narra dawwalee ture. Narra dawwaleetti bakka booyee naan jechuun Farhaan wallaahi likki booyee. Ani ni beektaa meen garaa jabaachuu hin danda'u garaa kiyya hin danda'u so ammaan tana booyeetti Maal Farhaan jechuun dhiifama gaafachuun barbaada atilleen akkasumatti dhiifama isin hin jiru barbaada. Kanaaf ammaan tana itti yaamte. Eegaa kanaafin si anfarree. Uzaan dhiismeeti. Maali? Gurbaa ati mataa kee kanaaf yaaddu. Farhaan maal jechuudha? Qooyi gurbaa akkas si godhee lubbuu si dhiibatee si kanaatu dhiifama dhiifama jee dhufe mana kana. Farhaan na dhaggeeffadhu siif hin hima. Nama dhiiga si obaase aannan obaase jette Oromoon. Suzaan isa seeraan hin gaafadhaan kanaaf namni hin Dhaabbatu Farhaan koo gattaa'e. Suzaan kanaaf kanaaf namni sin seenu. Haaya gattaa'e. Bakka na dhiisi. Haaya gattaa'e guutuu akkasii hin himaati. Qooyi ati nama akkam si nama akkas si godheef akkamitti Haaya gattaa'e gammaan taane. garaa lama fudhata saniifu. Farhaan gattaa'e sin jeeba. Amoodeen boona Suzaan na dhiisi kaa. Nama akkas si godheef garaa lafa naan jetta saniifu. Dila san sirratti hojjete garaa garaa maal laftaaf. Farhaan ammaan tana dhaggeeffatas gabaa faree xiyyaa. Waan biraa osoo hin ta'in lana dhaggeeffadhu siif hin himu. Ganamaan owwana kaa'u maali Suzaan? Ganamaan owwana kaa'u maali? Owwa maaliif si kaa'e Ani ganamaan fardi biraati seetiin oggaatiin irratti owwaltee na hafarsitu fiigaa dhufe. Farhaan na dhaggeeffadhu siif hin hima. Ani jechuun akka na abbaa fedhee hoo badii sirra gaggeessee agarteemi wallahi tola naa olleen inni qaba maammeen jechuudha. Tola kamsi oli. Jechuun na gadhiisuun isaa jaalala keenya kana laalee mucaa kana lakka qanqana kana ni jaalatti jedhee na gadhiisuun isaa tola naa oole. Wallahi achi keessatti illee jechuun buskuta ifii nyaatu na nyaachisee wallahi waan biraa nyaata inni hin nyaanne bakka buskutuma inni nyaatu sun na afaan kan inni nyaachisee waa hedduu maaliin siin jaa akka fedhe yoo na miidhe illee tola olees ni qaba miidhaan irra gaggeessis ni jira laakiin immoo ilma namaa abbaa fedheetu dhiifama godhuuf hin dirqama beektaa. Suzaan. Nyaanni kun hin galle. Amma ammaatti kam akkam jechuudha isa? Akkam jechuun maal jechuudha isa Farhaan? Farree fi ani ammaan tan maammiin faanis dhufu jiranii narra dawwalu jira amma. Egaa ol seenaa mana ajaa'ibsiisaa yaatiin jira bar. Industirii achi geessee jirtaame? Hayyaa. Mana tajaajilli ni beeka. No, industirii kootu hin jeen masgiida bira. Bootaatti hin jira. Amma duuba amma isaan kana akkam ta'uu amma akkam ta'uuf wal wal fayyadu. Akkam farahaa kiyya tasgabbaa'ee hammaan tana. Ati kam araara kam buusu deemsaati? Araarummaan ati buusu haa maali? Faraan kiyya na dhaggeeffadhu siif hin hima. Araarri ati isin jidduun buusaa araaraan buusaa jettu kun bara namni miidhamee naam sii miti tamee miidhamte barsii bara. Miidhaan tarra geessii bara. Kan seeraan gaafa dhiyya sababni isaa miidhaa keeti bara. Sooniin beekaa san garuu kaa faree kiyyaa maaliin beektaa si biratti. Isaan asii yaamtee gisee sana teesse anaa si yaamtu. Maal jechuudha Suzaan? Akkam jechuudha Suzaan akkaataan kee kun hin galle biran. Ayyee faree kiyyaa. Jechuun kaa farree kiyya abbaa fedhee fi badii nurra gaggeessee agarteemi bakka jechuun nama fedhee waan badii balleessee dhiifama godhuuf hin dirqamani beekta kaa kana ati sitti hin himu farree kiyyaa. Nama nama dhiiga si obaase aannan obaasuu qabda beekta. Akka amantii fedhetti yoo dhayxe akka amantii feetetti yoo deemte nama si miidhe ni miidhe jettee yaadeen rabbii irraa si hafala haqa kee rabbii irraa si baasa an haqa kiyya rabbii irraa naa baasa jeetii yaada. Innaa hordoftoota keenya ani namni namoonni hedduun illee farree fi baaburii. Maammee baabureen maqaa maammeen kun maqaa qosaasaati yaani bara. Maqaan isaa baabureedha dhugaa. Baabureedha? Baaburee jedhama. Inni san jechuun dirqama walitti araarsuu qaba. Isinillee araarsii jajja'uu jirtan turte Maammad walitti araarsii naan jettan anillee bakka haasawaa namaati isaa bakka warra koomentiitis dubbisee maammee fi inninis edana dawwaleeti si boo'ee firra maammee fi Farahaan walitti araarsuu deema. Natti aaruullee maltanii akkamitti inni akkasii godhee maarreessi amantii fedhe keessattuu yoo dhiiga si obaasan aannan obaasaa ja'a la soo ammaan tana dhufu jiran gahanii jiran yoo asitti. As dawwalu jiran ammallee. Hayla geessee ee fooqii durarra jirtu san achirratti ol ba'a. Gabbee kee fuula qaba. Gabbee fuula. Hordoftoota keenya Suuzaan wallaahi waan iyyaan irratti dalaydee ani gurbaa kana nama ifuma godhuuf siif miti ani hin beeku wallaahi wali dhiisee hin deema takka. Nama akkas namni har'a akkas isaan godhe boru akkam isaan godha namni isii har'a akkas godhe boru akkam isii godha jechuudha. San yaadu qabdi malee isiin waa takka hin yaaddu. Eeyiliin si anan qabda akka isin akkana yaaddee na dhibee bakka. Karaa nagaa deemnaa tola yaanaa naan jetti. Bakka tolli kun kami isaa tola deeme inni bakka dirqama akka isin irra namni sarkeeti. Ani gurbuma sin harkaa jibba wallahi. Maal harkaa jibbitoo naan jettan gurbaa sin harkaa jibba. Gurbaa sin harkaa jibba. Wallahi walumaa galattu ay huma dhufanii dhufanii wal guurratanii dhufanii isa. Amma wallahi Suzaan irraan tun waan taane irra daliidha. Kottu ol seenaa. Ol seenaa. Ol seenaa. Kottu ol seenaa. Ol dabaraa koo. Kottu ol dabaraa. Kam jirta? Nagaami? Ayyaa kota ta kota ta kota. Nagaami? Nagaami. Kota. Taasisu. Garana asika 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 asika. Kottu asika. Asika asika akkasii fakkaatuna. Sigati soota. Dubbiin dubbiin dhufte akkuma dhufte dhumti ga'e. Manguddummaa dhufne sirriitti. Suzaan irraa hodhameen. Baga nagaan dhuftan. Dhuftee dhuftee obboleessa. Waan amma dhuftaniifis hedduu takka galatoomaa. Jechuun ani Ashi. ammaan tana karaan illee wallaahi ani maammil jechuun akka fedhe yoo inni akka fedhe miidhaa fedhe narra geessee laakiin ani ilma namaati. Shari'aa fedhe keessattuu amantii fedhe keessattuu lolli waanuma jiraati garuu dhiifama godhuunis dirqama. So amma eda waan dawwalee akkasitti illee sannaan jeefiin bakka garaa laaffadheetiifiin akkasitti farhaan illee yaamee jechuudha. So isinillee waan dhuftaniif hedduu takka galatoomaa. Ashi isinillee galatoomaa meeytiniif. Namni humna kan dogongorre hin jiru ni beekta. Dogongorri dhufe yoo farree kiyya dhage. Dogongorri dhufe waan waan san hunda nu godhe agartee ammas. Jaalalummaa ta'ee jaalalti namni si quba hin qabne akka hunda nama goote ni beekta. Seene kaan seenetti garuu if harkee jaalala akka isin wal jaalattan harkeetiin jira. Akka isin sirraa namni waa karaa hundaan mokkoree akka hunda godheetiin dadhabee maaliin godhe duba nama dila kan wal jaalatu. Jidduutti rakkoo uumuu kun dogongora irraa jiraa jeetiin if harkee karaa nageetti karaa obboleettummaa jijjiiree yaada kiyya hunda karaa fayyaa karaa obbolummaa barbaada barbaada dhufe. Garuu isin hedduu nama Kana godhatee Dhiifama naa godhaa. Galatoomaadha. Hundi keessanuu maammeen isiillee lubbuun ajjeesee anallee ajjeesee jira. Ani garuu ammaan tana kana amma dubbachuuf niyyaan qabu garuu tana jiru suusii. Farhaan dhaabbadhu gaasuma Suusii amma bar wanti lafa ol arritaniif hin jiru bara. Taluftu No ammaan tana Irraa baratama waan ta'eef. dhaggeeffadhu Farhaan. Maaliif? Inni nuuf badii Dogongora balleessee. balleesse. Balleesse. Farree kiyya. Garuu kana godhe gaa. Amma akka Kana godhe gaa. manguddommaatti harka dhufne nu darbuun hin ta'u. Biyya sanirraa kaanee dubbii kana jecha dhufne Si yoo ijoollee fayyuu barbaadee deemne kan dhufu. Biyya wayii biyya fagoo dhuftan Edaa nutti itti- ganduma ganda Madaarree kaanee ganda hunda akka ta'us Namni- Amma dhaggeeffadha. Eessa jira bakkee irratti hin barreen dusuudha. Haa ta'u amma anis Suzaan osoo akkanaan jette hin dhufu ture garuu Suzaan waan isin Faraan. godhin akkam isa Awwa godhe Faraan. Ammoo dhuftee dhuftee. Dhiifama naa godhe, awwa Dhiifama. Nuti manguddoo manumaa. Akkamiin yaaddisa? Kabaji manumaa. Balleesse obboleessu. Aanna rajitee ammaan. Yaa obboleessa dhiifama naa godhe. Ay Farhaan osoo akkana sin jedhu jiru moo? Hedduu takkaan si balleesse dhage. Osoo akkana si kadhachuu jiru moo? Hedduu takka naa si Ilmi balleesse. dhiiraa dhaabbachuu. Ilmi dhiiraatii akkanas Si balleesse ni jira yoo saayiba kee. Lafa halkee mi'ani. karaa ol ka'e Dhiifama naa godhe. Harree waliin maramaa be. Waliin maramaa kan hanganuma. Akkana. Namni dhiiraa akkana. Arrabaa fi ilkeen waluma dhoyti. Lubbuun namaas inni baate. Namni wal lolle hin jiru. Naa si balleesse sus. Akkana. Hedduu galate. Har'a booda Namni wal lolle hin jiru. obbolummaatiin waa hundaanuu wajji jirra. Haa dabre immoo dhiifama naa godha. Dhiifama godhi farree. Hin deebi'u waan. Naa isin balleesse dogongoreetiin jira hedduu dogongora guddaan balleesse. Yeroo waan kabajjinii wallee. Dhaggeeffadha waan takka illee ani mani beekaa. Wanni na aarse ilmi namaa tokko mucuu tana jaalate. Jaalatee minni kun haa isin sin jaalatee sin jaalatee ni Namaan jaalladhu. Namaan jaalladhuun qabaa jetteen. Obboleessi isaatillee yeroo jalqaba san shira san xaxee akkaataa naa fi obboleettii isaa illee walitti buutu nama godhe isa. Isa Ana dhugaa fudhadhe san San barana. hunda ofirratti amanee Yeroo jira. yeroo dheertuudha kan inni isii tana. Isin irratti dalaguu ture amma nu Isii himee tana jira. yeroo dheertuudha kan inni jala jiru ni beektaa? Adda waan hin godhin qabu Anaaf amma nutti himee hubachuu jira. didde isiin. Kan hundee Bifa kana yoo kaa jijjiiramni naa dhufu jiraate jeetiin yaalii godhe. Yaalii goonaan gaa yaalii sanirraan rabshaan uumamee rabshaa sanirraan illee waa hedduu qixaa ittiin nasbeen namaa baatullee yaadne garuu jijjiirama isiin agarre. San booda maaliin godhe isaan kana waliin dhiyaadhee bifa obbolummaatiin wajji jiraachuun qabaa nama akkana wal jaalatu adda baasuun kiyya dogongoraa jeetiin isinlee gadhiisee hayyuu bira geessee yeroo saniif guyyaa hayyuu fi isin si bira dhufan san an sirraa hin dhokodhe nin deema jeetiin ture garuu eda gizeen irratti dawwalee Suuzaaniin akkana akkana yoo isin na hayyamnaan hin oole malee irra silaa deemuuf hin keessi. No ammaan tanas Waan qaanyiidhaan hojjedhe ni beekta. Obboleettii tiyya akkasitti hin qaanfadhe jeetiin ofi. Egaa waan qaanyiin hojjedhe ni beekta. Ta'ee garuu namni dogongoree hin jiru. Mara dubbii. Ee. Ani Karaa. dhiifamni Ta dhufte waan dhufe irraa baratama. Dhiifamni amma ani beektaa as keessaan dogoggora keessa illee nan galchitanii garuu osoo miira keessa aarii keessa Aara keessa nama biraa keessa jirtanii Dhuga. dhiifamni rabbiillee nama dhiifama godhuu jaalata. Akkas. Ani immoo rabbiif jecha Dhiifama. dhiifama numaan godhaaf rabbiif jecha. Akkas. Dhiifamallee naa gootaa ganaafillee akka obbolummaa wajji jiraannu naaf. Kanuma. Garuu dogongora kanaaf irraa eegee Irraa baratanii eega bar waan takka waan dhufe takka waan irraa wayii irraa baratanii beektaami. Amma kana booda jajjabina jaalatee isanii yoo deeggarsa keessanii yoo ta'e malee wanni biraa takka nu bira akka hin jirre bichaa beeka. Ani Dhaggeeffadhu. aanallee yoo saahibummaallee waliin qabaachuu baanne akka beeku anoo beektaa isiillee akkasuma beektaa. Ee niin beeka garuu bar bar waan takka ni beektaa bar bar fadhii humnaa ol laal waan humnaa ol nattee kan hunda na godhe ni beektaa. No, amma booda garuu Dogoggora- kabaroo qabdu laala dhaggeeffadhu. Maamme, jaalalti dirqitti hin taatu ni beektaa? Dirqitti dhalaa na jaaladhu jettee if jaalachisuu hin dandeessu. Gonkumaa. Fadhii sirraati, fadhii intala sanarraa ka dhufe malee waa takka jaalala Maaliif wanna jaalalti sun godhamu. laal jaalalti sun Dirqiin taatu. dirqii yoo ta'e malee yoo bar ajaja si ajaja namatti hin bultu ni beektaa jaalalti sun. Bara goitaan. Ee humnaa ol na taateetini kan na Si hojjechiifte. baafate innis. Ee hoo na hojjechiifte garuu hojjedhe kana hunda hojjedhe waan hin hojjetin hin qabu. Garuu ta'e waan takka illee waan hin si godhe illee hin qabu. Doorsisa waan si godhe malee No, waa takka nan ee goone. dhiibbaan suusi dhiibbaan sirra godhe ni hin qaba ni kun. Hin jiru lakkee. Egaa ta'ee garuu san suma sodaachisuu fi si daffaruu kana kana yoo hin godhe malee waan hin godhe illee kan hin qabu takka hin qabu. Daffareetu waan sa'aan. Garuu ta'ee akkasuma ablee sanirraa hoo sodaachuu diddee narraa murii minaan kan hundi ennaan maaltu na dhagayame ni beekta. Akka dhugaan jaalattu itti amane bakka duraan akkanaa Hussein. Jaalatee san tana tanuma kijibaa wayiin soo ture garuu akka akka ati dhugaan isa jaalattu arkeetiin ture. Kana booda isinii wajjin jira isinii wajjin jiran bifa obbolummaatiin isin cinaan dhaabbachuu qaba. Abshir abshir bakka. Eegan Dhiifama gara naa godha dogoggora onni irraa naa fayya na fayya. Dogoggora dhiifama sii godhanii. Dhiifama garuu wallahi naa isin hedduun isin balleesse dhiifama naa godha. Dhiifama dhiifama. Abshir. Dhiifama naa godha na fayya. Namni Naa isin balleesse isin balleesse hin jiru. Galatooma wallahi hedduu takka. Isinillee galatooma. Namni wal fayyee wajji jiraata. Namoonni lolee qacoloo wajji jiraata. Amiin. Ee wanni nan hojjedhe tunillee waan irra fuula kee fuula olii dura dhaabdu miti ni beektaa garuu hanqanumaa na kabajuu keetiif hedduu galatoomee sin jaasaa baay'ee siif suusin teenyas hedduu galatooma. Isinillee galatooma wallahi. Galatooma isinis waan nu kabajjaniif. Galatooma ulfaadhaa nu kabajjee jirta. Nu kabajje wallahi isaa. Ulfaadhaa Rabbi isin haa hedduu kabaju. hedduun isin jaaladha. Galatooma. Kana booda ni jira waa hundaafuu hojii jira Amiin. isin cinaan jira waa hundaafuu. Abshir. Abshir maa gatti tabaqa. Mana takka rakkoon qabu. Tafa. Tattaafa maali sitti himtan? Teenyeetuma yaana. Hordoftoota keenya asumaanuu kaameeraa ol qabannee turre. Guudiin kee haati godhaa turtellee as gubbatti viidiyoo telegiraama irratti argitu hordoftootaaf gaddisaatiin ture taatiin sodaachisuu argitu sanii hundinuu hordoftoonni kun cufti sitti aaree jira nu qofa osoo hin ta'in isaanillee dhiifama gaafachuu qabda. Maaliif hundi isaanii sitti aaranii jiran viidiyoo telegiraama inni argitu wallahi qaxxituma yuutuuba gubbaan dha'u jira. Ati na sodaachisuuf akkas godhu jirtaami ana qofa osoo hin ta'in warri yuutuuba illee hordoftoonni keenya illee sitti aaranii jira isaanillee dhiifama gaafadhaa na qofaa miti wallahi. Anilleen akka ati yuutuuba irra gadhiise algaddaa takka arkee algaddaa takka arkeetiin ture hordoftoota keenya san san kan hojjedheef jaaladheetii miti anis ni beektani. Garuu jaalalaan nu godhe waan ta'eef arra naa fi farreen kiyyaa fi Suuzaanis wali fayyinee jirra. Isinilleen dhiifamaan isin gaafadha. Hedduu hedduu takkaan isin balleessee dhiifama naa godhaadhaan isinin jaa. Dhiifama gaafadhu liqiitti. Galatoomaa. Maal sisaa maal hojjeta? Hordoftoota keenya wallahi yeroo ammaan tanaa keessatti wallahi anilleen laaftuu tana dhiifama niin godha waan seene Suzaan gaa akka malee nagoota naa qubaan qabne dhugaa rabbi dubbachuudhaaf ilmi namaa tokko maaltu na dura dhufe ni beektaa? Wallahi rabbiinu yoo ati badii balleessite yoo ati dilii takka hojjette yaa rabbi kiyya na araarami yaa rabbi kiyya gara fuula kee deebi'i jennaan rabbiin dilii keetiis irra dabre badii keessan irra sii dabra. Ka rabbiin guddaan nu uume irra namaaf darbu nuti ilma namaatiif akkamitti irra darbuu dadhabnaa irra darbuu dadhabaa jedheetiin jecha kana ofitti himee obboleessa kiyyaaf illee dhiifama godhe ani illee bakka osoo miiraa fi miiraa aarii keessa jiru bakka waan fedhallee yoo nu godhe rabbiin guddaanu namaaf dhiisaa namaaf araaramaa duuba ani ilma namaatti araaramuu hin dida rabbiin natti hin dallannu yoo narra isatti saniif bakka wallaahi waa hedduu godhe garuu waan irraa hin eeggamne godhe. Walumaa galatti hordoftoota keenya wallaahi alhamdulillah as geenye. Akka wali fayyine itti dabarsa hordoftoota. Hordoftoota bara wali fayyine jira jee bara. Dhiifama akkanaa godhanis gaaffii Isoo. Walumaa galatti hordoftoota keenya Wallaahi bakka dhiifama walii goone. Badiin xiyyeetu wayii ta'e bichaadha. Wayii ta'e isin bicha balleessee miti ni beektan. Sambar jeetiin jira bar. Kabajamtoota keenya hundatti hin balleesse. San waan ta'eef isaan asumarraan gafee isaan hunda dhiifama akkanaa godhan. Wallaahi Naaf dabarseetummaa. hordoftoota keenya dhiifama gooneef jira dhiifama godhaaf bakka. Dhiifama gooneef jira dhiifama godhaaf. Kunoo gammachuu keessa jirra. Gammachuu. Diin bayyee. Bashannana jirraa wali fayyinee tokko taanee. Alhamdulillah. Kossi kottutti. Innaa Kana hordoftoota geejjiba. keenya waan isin naan jettan koomentii isiniifis laaleetiin ammaan tana maammee dhiifama gooneef jirra maammee farrees walii deebiseetiin jira. Innaa isin hundinuu bikka jirtanitti nagee isinitti haa ta'u jaalala keessan agarsiistanii jirtanii hedduu takka galatooma. Har'a bakka ani gammachuu hin qaba bakka. Waan dila sun hunda irraanfadheetiin amma gammachuu jira. Isin hundinuu bakka amma nuti ni haasofnati. Kaameraamaan bakka dhaabi haasoo nageen nu tura. Jechi isaan isaan hin barbaachisu. Aanoo jechuun. Haadha geeni kan garumaatti haasoo Aa bakka. Bikka jirtanitti isin hundinuu nagee isinitti haa ta'u nageen nu tura. Baay'ee Baay'ee isin jaalannaa hordoftoota keenya. Baay'ee. Nageen nu tura baay'ee baay'ee.